ambarnoote jechuu akkinitti beeku. Qoricha biyya kana keessaa akka ati gabaabtu yoo hojjetan barnoota ta'a. Fakkiidhuma gabaabduu meedisinii yoo fudhatte inni maastaawuqiyaa faranjiiti bara. Doktorri fete yoo dhufe makkaniisa biyya keenyaa akka inni taasisu hin beeku. Makkaniisa Ameerikaanii qorichi kan Jarmanii gaariidha jedhee barreessinaa kennuudha. Qilleensi Jarmaniitii fi qilleensi Xoobbiyaa tokkoo miti. Garagara. Muka asii ta'u achitti hin kalqine. Ayyee askootti. Amma qo'ee ka barnoota itti natti kaafte. Barnoota waan hin jirre fiduu hin taane jechuudha. Waan jiru walii kennu irratti immoo akkatti biyya keenyatti yeroo itti as dhufne jennu. Amma bittaa gurgurtaadha gabaadha. Warri gurguraa jirtan dhiifama naa godhaa dubbiin akkuma sana. Tuudhaan hattuu hojii dhan maaliif haara garuu inni hona taa'ira. Hattuu hojii dhan maaliif namatti haara garuu. Xiqqoo moodifaa hin gooneef maqaa zamanaa ittiin maxxansanii ibsa. Ka Ingiliziidhaa yookaan Ameerikaa yookaan Raashiyaadha namichi. Ijoollee egeree kootiiti. Ijoolleen gurgurtee miti. Amma utuun dhufin jarri kun dhufuu barbaadu jechuudha beekadhuma anaansa. Ballilleen asoofnilleen loqoodnilleen aksiniin ittiin mul'atulleen raawwiin isaallee argitu kan ijoolleen kuyyamoo kan nama biraati sadarkaa ittiin jedhu. Eessa ergachaa jirra? Eenyutti ergachaa jirra? Maal nuuf iddoo haa dhuftuuf ergachaa jirra? Dhiisuun cinqi. Akkamitti dhiisnas? Akkamitti deemnas? Kan kanarraa immoo si dinqisiisu? Barsiisota. Yeroo hundamiin daan dabalamuu daballu kafaltiin dabalamuu daballu dhiistanii ijoolleen kun maal barataa jiran. Nuyoo sadii baddee dhuguma. Ayi eessatti baddeedha.